Beeritii keessan dhaabbatan jalan dhaabbatan dhaabbatan ilaalu mala. Bubbeen ariitii fokkisaadha. Bubbeen ariitii waan fuudhuuf waan dhiisu hubatu callaa fi baaqaqaa waliin makee bakka hin taane kan qubatu. Maal seeti immoo ala ariitii kanaa nu gowwoomse doofaan of fakkeessee beekaaf gamnaa. Furdaadha jettee biratti namaa waliin qabinii humna isaa abbaaf beeka. Qallaadha jettee hin shakkinii qallina isaa abbaaf beeka keessi shiboodha. Ciiseera jettee bira teessee namatinii nama ciise hunda hirribni hin qabu ciisee si dhaggeeffata. Waa afur bakka afurii malee hin beekanuu jedhe. Gootni yoo wajjin lola seenan malee hin beekamu jedhe. Namni taa'e hundi wal qixa kunoo aniif Sufyaan kunoo gurmuun keenya walitti jaayennaa ka'e garuu gaara kana silkiidhaan fayyina dubbise yeroo galiin akka buna dabe bilbilaan fa'i. Siiskee fa'i wal agarra. Namni taa'e wal qixa fakkaata jedhe yoo ka'e dhaabbate malee namaan galu jedhe. Hayyuun hin beekamu jedhe yoo dubbate malee arjaan hin beekamu jedhe yoo magaalaan kennanaa